meega godhaawul kamaal abdallaa goota keessan roziin immoo maraajuunsi akka jirutti ta'ee maaliif maraatte mucaan kun maraatteetti namni maraate immoo nama meeqarraa yeroo isiin abdii gataachuu gaddeebiftu kaaseen hordofan baay'ee jibbaa ture jechuudha. Garuu qabsiifamuu sii dogoggora jiraattu bakka maraataana jiraatu bakka maraatee jiraatu bakka oo fedhe irraa dhiisi bakka maraataara qabsiifamuu sii dogoggora. Warri ijoollee jimmaa immoo jimmitti qabsiifamtee jira amma ta'uu kaleessa gaafa siinan jimma biti jettu dhugaan bakaalaa dudda iddoo hunda isin walumaallee kanaan hin jenne dhugaan isin itti warri kaleessa jimmaa intala jimmaa keenya qabsiise jettanii kaleessa gaafa siinan jimma biti jettu maaleessa abbaa keessanii jirtan gaafa san. Gaafa isin an jimma miti isiniin jettu eessa jirtan isin tuffattee isin bira tarteettan akka jimmaatti dubbataan jiru isinii galee jimma ta'e hin dubbaddu hangaaf hin dubbaddu ofuma ta'eeti malee jimma ta'e miti warri jimma intala keenya jinni hojjettu ta'e kaleessa isin jibbitee an jimma miti jedhaa jirti. Yeemaan roolii jinan jedhaa jirti jechuudha isinii galee yeroo yeroo rootiin sanyii mootiiti warri jimma isin ilaalaa rootiin dhaggeeffata isin ilaalaa kamaan lama ilaala. Rabsu roziin isin ilaalaa isin warra kana warra jummaa keessatti isin ilaalaa jimma isin hin jettetti maaltu isin aartare tokko utuu ganda biraa keessa roziin kun immoo ganda biraa keessa taatee nama si qabsiise baasee himatte gandi biraan dhiisaa hin dhiisu kana dhugaa walitti himne jechuudha silaa awwala waamee qabuuftaniittu sobdanii hoyyaa hoyyi nama biraa hojii nama rabsite jettanii roziitti gammaduun sirrii miti roziin qabamuun dogoggora ani gammadu akka keessatti gammadu. Namarra sida jedhee barsiin raawwu malti namaan galu toobachuu malti akka keeyyatti rooziin qabsiifamuun taappi godhaame ayyaada isii itti maandhugaa isin itti mootummaa isin jibbitan anaaf. Rooziin nama tokkoo namarra suu dandeessi garuu rooziin qabsiifamuun sarara diimaa baqaxxaamuruudha dogoggora qabsiifamuunsi yoo dhugaa qabsiifamu. Dogoggora qabsiifamuunsi yoo dhugaa qabsiifamte ta'ee rooziin qabsiifamuun dogoggoradha cubbuudha akka keeyyatti. Kiyyatti sooziin cubbuudhaa jiraattu maraataan illee maraatee jiraata eenyuun mana nama arqee jiraataa jiru jedhee humna isaa roozii irratti agarsiifachuun namni kamiyyuu dogoggora nuti hin fudhannu kana nuti naasiraan olee malee kaamitii itti himna nuti eenyutti hin jechuudha garuu roozii jaalladhu dhugaa dubbadda malee roozii jaalladhu abbaa keenya arrabsaa turtee abbaa keenya arrabsuu ijoollee jimmaan aartu yoo ta'e abumaayiriin gassii keessa seensiftanii warri feemasoonni bar wajjiniin qoosaa jirtu bar hattoota sobdoota akka keessan jechuudha ijoollee soba namni akka keessan nama arrabsu hin jiru jechuudha abumaayir mucaa jedhamu mucaa ganamaa galgala namicha nama arrabsu sana iyyuu gastii keessa kaattanii goota koo jedhaa jirtu bara saroota akka kana maa sobdusin maa siyaasaan nama daldaltuudhaa bareechaa wanni nan ajaa'ib. Isa isin jimmaa sobdanii maal abdii isin hanqata abumaayiriin kaleessa mucaa wayii sobee rukutame jennaan waame kan inni gootan abumaayiriin caala namni biyya xiqqeessa abumaayiriin caala namni sheekha xiqqeessa wajjin goota keenya ittanii baru ol galchanii wajjin dhiichisaa jirtu saroota jechuudha namni isaa achi nama xiqqeessu jira. Namni isaa achi abumaayir jedhamu sana achi namatti qeessu jira jechuudha wallaahi billaahi uummata rabbiin abaare uummata kana bara sobee nama arrabsuu ta'ee jiraattu akka dhuunfaatetti amma keenyaan nama arrabsiitu yeroo barbaade miti akka maraattee jiraachuun si jiraadha amaraattu ajiraattu hallaqee sin galchu bakka amaraannaan si ajiraattu irraa qala laalta dhagaazin meetta maraatteetti waan ta'eef maraatuun moo ndiibta maraatuu sosoon dubbattu tokko sagadaa jechuudha garuuti wanni na ajaa'ibee. Warroonni kaleessa intalli kun warra abisite abbaa keenya irra abisite jedhaa jirtan abumaayiriin akka gootaatti maal aaltanii abumaayir keenya jedhaa jirtu mucaa ganamaa galgala ganda namaa xiqqeessu ishee akka kutaa oromiyaa kana xiqqeessaa oolu goota jechaa ooltan meeshaa sana gastii keessa galfattanii abumaayir keenya jettu iddoo hedduutti ijoollee feemasii biratti arge mucaa kana moo isaati irra dubbii balleesse fakkeenyaaf utuu abumaayirii fi roozii limmuu wal biratti natti dhufanii an abumaayiriin morma irraa buusa malee roozii limmuu dhadhaa afaan ka'a jechuudha. Abumaayiriin goota keenya jettanii dhiichisaa turtan saroota hattuudha walwaalli fakkeessitu wallaahi warri miidiyaa kun fakkeessitu sobdee uu jetti gaafa narrabsu eenyuun narka dhaafii ture saroota meerri kaleessa gaafa roziin nama rabsitu warra harka dhaa turtan eessa abbaa keessanii jirtan hattoota miidiyaa kana bar hattoota miidiyaa kana daddababar warri gaafa roziin nama rabsitu saamilee taafii turtan miireessa jirtan warri kaleessa jajjabeessa jabaadhu roozii keenya maal keenya intala keenya sabboontuu keenya bareedduu keenya jechaa turtan miireessa jirtu saroota jechuudha hattuu salaattu warri miidiyaa kun hundisi
hundi sechur mere e sajirtu kana barkanna jebe wurin kale sarodi kenyi jijan di kisa turtan suni mere sajirtan mere nasina rakunu akasa kasetu an kapsi famera na manna kapsi sejit ma sura na magade bisano lire mere sajirtu ga farram di si sinit kajele sinifte rodi malenam ninjiru sabondu kenyi jecha turtan sana haraga fa sin karara da duwe sajirtu sajirtu sarota ga kai sanita rota media na dadam ne bara Ia sejuru warga leh serosi harga walit tidak ani rosing gosak kenyar rosing marketing kau rosing jangka daripite nama leher situ gosak kenyar tani hor doktor ta follower si kumat ibamik warga cawit turutan harai sejuru tu meh harai sejuru tu saro ta fak kesi tu ta orang media wallah billah mega sir kadunam nara rosing jerai tu nama rosing kau muka madus nama aning gaman ni jatuh Allah tu sih tingkap angka madus sih angka madu media mana tu kau tuan isi najai bu abang video ni nama jeze media musa tingkap madu Saruni kalau saya ikut. Assalamualaikum. Yang saya ceritakan hari ini adalah orang tua. Toko makam. Kan sabu katimik ada macam ni. Gunilah ajaib kan apa? Ajaib faham. Amir apa nama kami yang gambar? An rodi limu injal. Injal. Fakirnya apa? Rodi limu baca yang kena belot. Tega. Ya baca modi. Tengah kapu. Baca itu nak belot rodi limu. Walau bilah. Nanti si kaya mesti. Nabilot ya. Inana rasa nasi jirtu. Nasi jirtu itu. Baca yang kapu. Ajaib faham. Toko mana ajaib faham? Amar rodi. Nakal. Ama ke? Makin tiapa ke? Na. Obole tite na. Yo do gonggur te sini kursi najenna. Yo do gonggur ubah te sini. Jom kita pita pita. Garap minum kamu si injer anak kiat. Garu bulginna badan dalagani rabbi nille do katani jalamba nega fana magaya kana. Tarab bille nama nama tu si tapi tarab bille si kabu jirata. Halak esabade matin do ada bag esabade. Amanta jijirati. Oka muslimatati. Oka apa berbadi Arab City. Lokan tambon ti ada kan ada tambuan kan agak banyak tu. Safu ke sapa umpuni? Yero yero jurtu ke sayo fa iya damani. Gak fa yero uskena maga pisit. Angkaf ini sini raga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mal tu gak fina tu dewi kita. Namun apa kau tani? Media kena gifat. Aka fula media awasa kena ti. Namota safuga tani miti ofata baza ni kulla de majiran tu kumata majiru jarasnu kapsi sa rozi limu njalo kadum fa nugadu bachu jalo mane rozi limu wallahi bakka me kana bilo ta rozi fisu bachu barbade son tane an nugaja le se tu nugaja ni timu jalo mane a rozi limu kuni gastina maratiga yalla fargi tetina bilo ti jecha sini ti na arro fitu ichul wallahi wallahi jecha na sarfa da garu ti an nugadu bad arro fami jere nugaja ndapsu sini gale Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh السلام عليكم يا عمر عمر يتوف كان أبو عم إيشين كابو يو نبدي كابسيس جرات دوغنغورا قالوا يو ربي رات رفته إيشين كابم ترسك إيشين دمست جرات وما هو لوندن لينو بيتا أنا أنا لعارة نامني كابسيس رتانان سرر ديما كتام ريكا كيجت نامني كابسيس رتانان واربي ربي تين بلاسا دوغنغورا نام ونسي نام نرسك نام ربي ربي ماله Rizki nama Arab bimale nama nikabun dan dau, yo nama nikab sisi, dogonggora, yo akan nama tokoh di tirab birat rufte kabam te, baga kabam te injiran. Kalau nali benani, kita ada yo. Baga kabam te injiran ni dia. Yo Arab birat rufte malu borane, yo rizki sisi rufte injiran. Malu, kita mau terus ke borane. Yo ilmu Romo sih kapsi saya jira de Romo tay, mana itu dogong gora gudda ilmu Romo, Romo tay. Alway nak Allah ala, abdi mana tu? Yo kan ini, baga kapam saya jira, demo safu safu di gu, hal entan ini apa bersisu, jolim Romo kan ini betul kayu kayu di sini berada. Kenapa marah sih tu? Siapa ni? Kasafu kata jiru jolim tapi tapi nak gula jolim. Kasafu kata aja bar media kan ada nama ni safu kau persenti murasa kau faham tak? Safu tu kan safu dijat tu kan?
yoo miidiyaa fayyadamtate namoonni safuu eeganii namoonni dhalata namoonni abbaaf haadha jiraa beekan namoonni abbaaf haadha jiraa jalatti guddisaan guddatan namootati qubaan lakkooftee fixxuudha miidiyaa kanarra kaan rabbii kaabdul qaadir kun eegee michiyaa aboo tiiktoo kana keessatti nutti darbina dhiisiga rootin immoo qofa miti amma ijoollillee kumaatamaan lakkaa'aman an tiiktoo kana irratti nan arga jechuudha kan rabbi chaawu jedheen qaqalama irraa dhaabate qofaa safuu sini gale isa kanaaf rootin immoo akkasitti qabsiifamuu ni cubbuudha jedha akka guyyaama tungayin kaa kaawwan illee guyyaa nima dhufa guyyaa isii qabe kaawwan illee qabuun oolu akkasitti haa beekatu kowwan illee guyyaan an fakkeenyaaf ila an fakkeenyaaf akka gandaatti dubbataan jiru akka gandaati fakkeenyaaf warri immoo jimma akkas jimma isiin jimmitti marqabsiisettan kaleessa gaafa siinaan jimma miti isiniin jettu siin tuffattee siin bira darbitu kaleessa gaafa sana maaleessa jirtu warri immoo hin qabamtee warri immoo kaleessa goota keenya gaafa deen nama rabsitu sabboontuu keenya maal keenya jettanii gaara qabaan isin dadhabe sun eessa jirtu an hundaafuu gaaffii qaba baraan dhuguma jaalla malee ani si qixxaa eenyuu sitti ma warri kaleessa harka rukutaa fi ture suni mi'a irra eessa jira mee lafa maalutti dhiphisin warri gara gaafa deen nama rabsitu wayiroodii limmuu isiin miskiinaa isiin akkasi warri kaleessa aamilee taa'aa fi ture hordoftoota hedduu qabdi bari warri kaleessa aamilee taa'aa fi ture sun eessa jira warri kaleessa waan isin miti lakki isin nan beektan isin hin beeku maaltu dhibe yoo yaada kee akkasii rabbi si yaabaasu rabbi nagaan biyya si xixiqqaa galchuu rabbi ofiillee si yaabee siisoo ammaan booda ubbaruu qabdi itoophiyaan akka amma biyya arabaa kanatti funni funni jedhan kan hin qabdu amaloo taate jijjiirattee galuu qabdi haadhaaf abbaa ofiiti galaarti obboleeyyani galaarti ganda galaarti amala asitti baratte san yoo waan dhageettu taate oo namnillee tiime gadhiistee galuu qabdi isiin jijjiirama wayii mul'istee galuu qabdiin jedhaaniin kanaafuu warroonni fakkaattii akka isaanii yeroo isiin akkasitti waan akkasii dagaddu harka dhooftaniif isiniifis guyyaan jira guyyaan nama qabu oolu akkasii qabe kan sirraa rabbi isin haa sirreessu jedhaan naamsa isiin qabu. Galatoomi okay warri qabamu gammaddan meeshaadhaan warri qabamu gammaddeetti waan gammaddan beektu galuu isin an beekaa warri galteetti ilaaltan an beekaa akka galtee galtee an beekaa mee warri qabamu gammaddan eenyuun isin keessa qabamu sitti. Bakki bu'aa qabamu namaaf gammadu bu'aan. Galteetti. Bakki bu'aa eenyummaan namaayyuu maaliif qabama? Eenyuun namaayyuu qabamu eenyuun gammadu. Arabeen itti fakkaata kun mee rabbii jiraati arabeen duu nama taatee akkana nama labsitee nama xiqqeessitee safuu gattee biyya duuniyaa taa jirti arabeen itti fakkaata jiru arabee karabbiin abaare dhaggeeffadha arabeen jala jirti isin itti fakkaata karabbiin abaare karabbiillee qalamarraa fuudhe. Kanamnillee qalama irraa karabbicha jedhee yaage kaabdul qaadir eegee irraa mure kan akka arabee kun biyya arabaa keessa taa'e gara galgala baga deebisee nama irraa taa'u laala akka arabee kanatu jira irratti fakkaata bidabbidha kwa hin sodaatina gaafa bidabbidha. Mucatti galte jirti maala janna darbee asooftaasi. Kan akka arabee. Galtee jirti. Eenyu. Galtee jirti siin torbee lama arga galtee roosa. Galteedha. Ani hin barre galuu. Inni dhokatti ka galtee dhokatti. Arabee kun dhibee sare. Ammanii. An galteetti. Galteettiin suuraa madda nuna jira. Galteettiin seeni garuu turre. Yoo qabsiisu. Onuma isaa jirti hin seeni. Yoo nama nama irraa. Yoo qabsiisaa baarti adubbisee. Yoo nama nama arrabsi qabsiisu ta'e. Maashaallaa bakkana kana. Maa arabii kana maa arabii kana qabsiisu ummanni. Ummanni maa arabii kana qabsiisin. Arabii fuulduraata jirti bari shifataa itti. Waan taatanis. Lafti kun duraata jirti ubbuu kun. Arabii kun ila arabii kun dhaabbate. Maraattu. Maarabeen asli caalti asli caalti arabeen goota akkuma asli jala kaatte namni ishii jala kaatu jira bara arraba yoo ta'e asliinis kun biyya dhufte. Kanaaf rootiin illee goota jechuudha ka. Doonanaani goota osoo hin taane namatti maa gammaddu isheen nama qabamuutti isheen garuu addisaa baay'ee jirti isheen. An arabeen na arabsiti arabee sodaadha amma arabee arraba siree kan argamu. Maal keessatti maal argamu?
نمنا عرفسي زرا مالي فان فندورا نما باهن جنة مالي فالحمد لله إنهو تيا كرا حلالاتي كرا أمنتان كيانا هي يمون الأرغد أن إنهو كيا كلا أكسو فتح وستاريتي بتي كلا كيا يو وان درق أمانت تتايا أن كلا كيا يو بهنين كرا يشول وان براتي بتي مالي في أن درق أما حالو ماهن بادا بدي أمو وان بلس ربي نادي سيشول وان وان براتي بتي أن إنهو كيا ينجالد مالي في إجولوما كي يهتدابي هتتابي وابا يهتدابي إلمو كي سانيفو يهو إنجالد إلمو كي يلي أكيسين بكا بريدا ناجيسي جيزا هادا أبا أكسو ماموتو جيزا سابا إساني أمان يورومو ما أكا إساني تاي أمان يورومو إسان أكا إسان جهي خالي نجي هادي كينا كاسيتي ركتي نقول جسكي أمان يورومو اللي أم ركتان أنا جالو ركتان أما باهمية تجريتو كاي جان قامني كهار كان قامني إيكا قاما كالا قدولو نما باهي جران موتي سنمارا لالا أنا أفنايا داني نغر غارتان جيتو إلمون تي يلي بركس مايتو آني اللي يوبكا كانا بهي نبون جران نياو مي بيهارا دوي بلو داندا بودوي بلو داندا جولين كي يوانا جلاتاو داندسي ربي بيكا جيتو ركو كان هندا كيسا بانيتي ناسدين ياسي نبيساني يو ربي نمو أكما نتيان نسني ربي تنبيا كان كيسا بان والله يعني اللي نما جيزا كيسا ديبسي ركتا الدنيا ركو باس نما جيزا كيسا ديبسو توني جولين كيسا نجولين كي يقو خوصو هنتاني كيسن ورلي كومنتي غغاري ببريدا نابرشتن يوبو سورا جولي كيا غدس غلطوما ورلي علمو هنقمني ورل ربين علمو سن اركتي يروي جولي تيار كتن ويني اصو ربين انا اللي ناكن نجدن ربين سيني فاكنو ويديو انغدي سورا تلي نتهم مفاتنا نما بايتو ويديو جولي كيدي هنغدي سن نانجدا اني وانتي ويديو علمان تيا غدس وفي kuno umanni oromo anaulin gudisa jirawante tirkama ilmanti ya ani jolengi ya anaf sena daisini ville mali fi amma torban to koyo amma daima to ko kesa ambise daima sadiko fa boso tinchin kam tumi to ko esa kesa de meje tani himbore tumi sanifu akumana ni joleti ya kaisin na babore de gamadu fedo isinille akasumo wan fetanu famana mi to ko inga isin nanjada بريدا متي حاملين اما تشبسي تاسيف ورنا جتني لفتني كي سانفانا غافت تني فما وان سنان جتني حاسو فوسو هنتانه والله اني اكاي سينغم مدنوتي سنيتا تولو في جوليتي يتوفي.